الطحاوية. Matnul aqiidati xahaawiyyaa jechuudha. Matni aqiidaa jechuun toohiida xahaawii. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillaahi, jinsii waan faaruu rabbiifi mootii addunyaa akhiraadhaa kan tahe jechuudha. Mootii waan isa malee jiru hundaa kan tahe jechuudha. قال العلامة حجاج. Qaala allaamatu majiboo suuta allaamaan ni jee, hujjatul islaamii laal gaachena islaamaa kan ta'e ni jee, Abu Ja'far Raaziyyuu kan ta'e. أبو جعفر الوراق. Abu Ja'far Warraaq kan ta'e ni jee. الطحاوي. Xahaawii biyyi isaanii Masrii kan ta'e ni jee. رحمه الله. Misratti rabbi haa rahmatuu fi maal jee? هذا في ذكر بيان اعتقاد. Haabaa jechuudha, kitaabni kuni takkaawuu inni qomatiyya keessa jiru kuni fi zikri bayaani itiqaadi ahlisunna waljamaa'a jechu dubbatuufi kaayame, addeeysuu gargar babaasuu waani ahlusunna waljamaa'aa yaadan alaa madhabi fuqahaa'i. على مذهب فقهاء. Millati. ملته. Haadaa kitaabni kuni takkaa'uu awil haasilu fi dhihni inni nin qomaa qabu kuni dubbatuu keessa kaayama addeeysuu yaadan warri qur'aanaa hadiisaa yaadu jechu amantiirraa toohiidarraa waani ahlusunna waljamaa'aa yaadan jechu alaa madhabi fuqahaa ilmillaa jechuun karaa ulamaa karaa Abi Haniifaa fa'arra kan kaayame jechu. نعمان بن ثابت الكوفي. An Nu'maan kan jedhamu jechuu Abi Haniifaan sun Nu'maan binu Saabit jedhanii Kuufa biyyoon isaanii kan taate. وأبي يوسف. Ammaas karaa Abi Yuusuf irra kaayame. يعقوب بن إبراهيم. Yaaquub binu Ibraahim Alansaariyyii gosisaa kan ta'e. وأبي عبد الله محمد. Ammaas karaa Abi Abdillaahi irra kaayame. محمد بن الحسن. Muhammad ibn al-Hasanii kan ta'e Ashaybaanii gosisaa kan taate. رضوان الله عليهم أجمعين. Jarreen kana ulamaa gurguddoo sadeen kana rabbi irraa haa jaalatu, rabbi irraa haa fedhu yaaba. وما يعتقدون. Ammaas waan ummanni yaaderre kaayame. من أصول الدين. Aslii diin toohiida irratti. ويدينون به. Ka isaan rabbi gabbaran. لرب العالمين. Rabbal aalamiinaa ka gabbaraniin irra kaayame jechuudha. Aqiidaan tiyyatuni aqiidaa ulamaa gurguddoo sun irra kaayame. نقول في توحيد الله. Ni jaa duuba mu'allifeen toohiida rabbii keeysatti ni jenna. معتقدين. Yaadoo tahaati jenna. بتوفيق الله تعالى. Rabbiin nu gaxxamsiisaa tahaati janna, maal jenna? إن الله تعالى. Rabbiin tokko lammaffaa miti jenna, yaadaati jenna, rabbiin nu gaxxamsiisuu yaadaati jenna. Maquula alqawliin naquulu inna allaha rabbiin واحد. Tokko lammaffaan qabu jenna haya. اعلم. Akkasi eelan beeki. أن توحيد. Anna tawhiida أن jibu. التوحيد. Anna tawhiida rabbi tokkoomsuun. أول دعوة الرسل. Awwala waan nabiyyoowwan biyyatti yaamanila, awwala da'awaa rusultoota kan biyyatti yaaman. وأول منازل الطريق. Awwala qubsuma karaati, awwala qubsuma karaa islaaminaa, awwalli qubsuma karaa islaaminaa toohiida, awwalli wanni nabiyyoowwan biyyatti yaaman toohiida jechuudha. وأول مقام يقوم فيه. وأول مقام أول بكات يقوم فيه سخيس خرابة نمن ربي يامو السالك إلى الله كما ربي خديمها، namni gama rabbii deemu gama amantii deemu durri wanni inni qabatee ifiifis itti dalagee biyyatti yaamuu toohiida jechuudha. عز وجل. Qulqullaa'e. قال تعالى Jee Rabbiin. وما أرسلنا من قبلك. Siin dura yaa Muhammadoo ergaa tokkollee ergee hin jiru hin ergine. من رسول إلا نوحي إليه. Ergaan tokkollee ergee hin jiru jechuudha siin duratti. Illaa nuuhii ilayhi gara isaa beeksisu malee. أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Na malee gabbaramaan haqaa hin jiruu beeksisu malee jechuudha. ولا Ifirraa dhaabi qaba.